magaan kiyyaa rufoo jiru jedhama. Uummata Oromoo yookaan ammoo maatii Oromoo kan ijoolleen isaanii qaama hanquu qaban isaaniif sagalee ta'ee rakkinaaf hanqina isaanii adda baafadhee yoomuyyuu rakkoo isaanii furuuf yookaan mirga isaanii isaan beeksisuu fi nama isaaniif dhaabate tokko. Wanta namoonni isaanii qabadhee dhiyaadhee waa'ee mirga maatii ijoollee qaama hanquu qabaniiti. Akkuma hundinuu beeknu bara dabre keessa ijoolleen barnoota isaanii manarraa barataa turani. Ijoolleen qaama hanquu qaban ammoo barnoota isaanii hordofuu yookaan waan barachuu qaban cufa barachuu hin dandeenye. Sababa kanarraa kan ka'e Minnesota isteetiin seera haarawa baasee seerri kun Education Recovery jedhama. Education Recovery kun ijoollee barnoota iddoo bu'amte qaama hanquu qaban kana waan gargaaruu barbaadanii fi waa'ee seera kanaa wanti isin irraa beektan jira yookaan ammoo hordofaa jirtani. Advocacy Organizations kan jedhamu yookiin ammootiyyuu organizationii mirga ijoollee qaama hanquutiif dhaabate kun maatii isaanii irraa akka iskuula ijoolleen tunniin manatti barattee hin dandeenye waan irraa dhagahanii fi seerri haarawaa bahe kun hojii irra ooluu danda'e. Maatiin ijoollee qaama hanquu kunniin istoorii isaanii himanii ammootiyyuu xaliyaallee qoranii gareen ammootiyyuu qaamaan warra seera jijjiiru kana bira dhaqanii haasa'anii akka seerri kun dabruu gargaarani. Seerri haaromni kun qaayidaan isaa akkamoo yookaan ammootiyyuu adeemsi isaa akkamoo jettanii kan gaafatan taate seerri haaromni wanni jedhu koomishinariin barnootaa manni barnootaa kan dhuunfaas ta'ee kan uummata maraafuu banamee dirqama ofii fudhatee maatii ijoollee qaama hanquu kanaan walii galanii rakkina ijoolleen wayita mana barataa turan san keessa turan eega walii ibsaniin booda ijoollee sababa COVID-19 barnoota isaaniitti duuba hafan cuftanuyyuu barnoota gahaa ta'e akka firii argatan seerri kun lafa kaa'ee jira. Seera haarawaa bahee manni barnootaa akkamitti hojii irra oolchaa yoo jettanii manni barnootaa maatii ijoollee IEP pirogiraamii irra jiran kan yeroo mana irraa baratan san barnoota isaaniitti duuba hafan maatii akkanaa kanneen qunnaamanii karoora waliif dhufaniin baafatanii yeroo dhibeen vaayirasii ijoollee manatti deebisisan akkam ture ijoollee biroo ta'an waliin baratan wajjin ufafoo deemuuf waan ijoolleen teessan of duuba hafaniin ka'ama barachuu qaban maali? Gaafilee akkanaa kanneen irratti bal'inaan haasa'uu qabani. Walgahii irratti wanni dubbachuu qaban seerri haaromni qabxoolee lama kan barbaachisaa ta'e lafa kaa'ee jira. Qabxooleen kunniin waan akkamii irratti haasa'uu qabna yoo jettanii seerri haaromni wanni jedhee sababaan walgeettii kanaa tajaajilli ispeeshaal edukeeshiniif sappoortii adda addaa irraa dhufu hanqina jiru ibsuuf hagam akka barbaachisaa ta'e ilaaluuf. Sababa dhibee COVID-19 vaayirasii irraa kan ka'e IEP goolii isaanii keessatti ijoolleen jijjiirama fiduu dhabu. Barnoota isaanii kaasilaa haa baratanii jedhan haga barachuu qaban san barachuu dhabu. Muuxannoo adda addaa kaasilaa horachuu qaban horachuu dhabu. Kan akkanaa hin jira jennee eega isiniin mirkaneessiniin booda gabaabinaan wanni nuyi isin ibsinu sababa dhibee COVID-19 vaayirasiitiin ijoolleen teessan barnoota gahaa argachuu dhabu. Yoo beektanii jiraattan ijoollee teessan barnoota isaan dhabamsan yookaan ammootiyyuu barnoota gahaa argachuu dhabamsan irra deebi'anii haa baratanii jedhee seerri haaromni waan baheef ijoollee teessan karoora baafadhaa itti galmeessa akka baratan. Warri IEP keessa hojjan wanni hubachuu qaban barattoonni duraan barnoota isaaniitti nuuf duuba hafan tajaajila pirogiraama firii kan Recovery Service jedhamu kana argachuu danda'an moo jedhanii adda baafachuu qabani. Kanaaf barattoota akkamiitti pirogiraama kana keessa seenuu danda'a jedhanii adda baafachuuf wanni hubachuu qaban waan baay'ee hedduu ta'ee fi warri IEP keessa hojjan kunniin waan baay'ee fudhatama qabu hundaayyuu laaluu qabani. Warri IEP keessa hojjan maal fa'a laaluu qaban yoo jettan tokkoffaa ceeqisa COVID-19 vaayirasiitiin dura tajaajila barnootaatiif gargaarsa adda addaa kan barattootaaf kennamaa ture. Lammaffaa tajaajila barnootaatiif gargaarsa adda addaa keessa seenuuf barattoonni
dandeetti qabaachuu isaanii sadaffa jijjiirama barattoonni IEP goolii keessatti mul'isan. Jijjiiranni kun IEP goolii ceeqisa COVID-19tiin dura mul'isaniin walitti qabateeti. Waliigalatti jijjiirama barattoonni barnoota isaanii keessatti mul'isan arfaffa sababa tajaajila gahaa argachuu dhabaniin barattoonni barnoota isaanii tiin of duuba hafuu yookiin ammoo tuyyuu muuxannoo barnoota irraa argatan dhabuu. Kanaaf wanni addaa kan dhiibbaa fakkaatu waan barattoota qunnaameef barattoonni dandeettii waan kennameef irratti hirmaachuu dhabuu. Ammallee waan dandeettii hin qabneef akeeka yookiin ammoo instiraakshinii sababa COVID-19 vaayirasiitiif kennameef irraa faayidaa argachuu dhabuu. Kan biraa ammoo maatii isaanii dhabuu. Haalli maatii isaanii keessa jiran itti jijjiiramuu. Tiraamaa waan jedhamu keessa seenuu. Kana jechuun waan hamaa duraan keessa turan yaadachuu fi dhukkubsachuu. Dhahaffa tajaajilaa fi deeggarsa adda addaa kan akkamittuu barattootaaf faayidaa qaba. Akka mana barnootaa irraa faayidaa argatan barattoonni dandeettii isaanii fooyyeessu. Deeggarsaa fi tajaajila barattoonni argattu wanni of keessaa qabu deeggarsa barnoota isaanii keessatti argatan, deeggarsa amalaa, deeggarsa dhibee sammuutii fi deeggarsaa fi tajaajila biroollee kana barbaachisaa ta'e hunda dabalateeti. Yoo warra mana barnootaatiin walgeettan wanni asirratti dubbatame kanneen hundaa irratti haasawo qabdan akka hin daganne qabxiilee kanneen osoo tokko tokkoon adabattanii baay'ee yaada gaariidha. Maaltu itti aanoo jettan warri IEP keessa hojjan tajaajilaaf deeggarsa barbaachisu addaan baafachuu qaban. Egaa tajaajila barbaachisu addaan baafatanii beekaniin booda warri IEP team jedhamu wanni murteessuu qaban deeggarsaa fi tajaajila akkamittu akka barattootaaf barbaachisu murteessu. Yoom akka jala qabanii fi akkamitti tajaajila akka kennaniif murteessu. Kan itti aanu ammoo pilaanii qopheessu. Kana jechuun karoorri tajaajilaaf deeggarsaa kun pilaanii barattoota IEP keessa jiranii irratti dabalamuu qaba. Saddeettaffaa warri IEP keessa hojjan tajaajilli isaan barattoota biraan gahuuf murteessan maal fakkaata yoo jettanii tokkoffaa yeroo barattoonni mana barnootaa keessa jiran tajaajila kennamuuf badhisuu yookiin ammoo dabaluufi. Lammaffaa IEP pirogiraamii irratti tajaajila dabalataa kennuufi. Sadaffaa barattoonni hanqina qaban waan barachuu qaban hunda irra deebi'anii barachuuf akka isaanii mijaa'utti tajaajila kennuufi. Kana jechuun tajaajila muraasa qofa miti kan irratti murtaa'u deeggarsa barbaachisu hunda argachuu hin danda'ani. Ijoolleen hanqina qaban kan waan barachuu qaban osoo hin baratin jalaa dabra akka irra deebi'anii baratan. Maatiin ijoollee barattoota yoo yaada addaa qabaatan yeroo yaada isaanii warra ijoollee isaaniitiif tajaajila kennu wajjin haasa'an amma. Sagalaffaa yoo warri IEP keessa hojjan yoom akkamitti tajaajila jala qaba jedhanii murteessan tajaajila fi deeggarsi kennamuu qaba. Warri IEP tiimii jedhamu kun akka tajaajilli qajeelatti yeroon barattootaaf kennamu jala bu'u qaba. Kana jechuun guyyaa keessatti sa'aatii meeqa torbaan keessa guyyaa meeqa jedhanii beekuu qaban. Akka barattoonni barnoota isaaniitti qudduu baafan itti fayyadaman tajaajilli biroo jira jedhanii beekuu qaban. Gabaabinaan kana jechuun karoora yookiin pilaanii barattootaaf maatii isaanii akka irratti hujan jedhanii kan kennameef dabalateeti. 10ffaa warri IEP tiimii warroota biroo kan tajaajila adda addaa kennan akka dabalataatitti hin barbaachisan kan jedhaman warroota mana barnootaa hojjetan wajjin tajaajilaa fi deeggarsi isaan kennan baay'ee gahaadha. Ammallee maatiin barattootaa ijoollee teessan waan isaan hin baratin irra deebi'anii haa baratan jettanii yoo yaada addaa qabaattan yeroon isin dubbachuu qabdan amma. Ammallee wanni barbaachisaa ta'e kan beekuu qaban seerri haroonii bahe kun wanni jedhu manni barnootaa kan dhuunfaatiin kan uummata hundaaf banan tajaajilaaf deeggarsa qopheessanii IEP pirogiraama keessatti dabaluu qaban akka barattoonni faayidaa irraa argatu. IEP tiimiin tajaajilaaf deeggarsi kun
هن برباتش سجلني هاجا مرتين سنيف تجاجل لكون لابتشو هن قبا رولن IEP تيمي مي مال بيكو قبا وصو ديگر سكان هن دابن يو جتن سبب كوفيد 19 فيروس إيران كأي برتوني برنوت إسان برباتشس كندران هن أرغتن إردي بني برتشو إساني بيكو هنكلي برتوني IEP غولي كيسات قبان جراتشو أبو ولي غلان برتوني برون صافي موتانو غها أرغتشو إساني بيكو قبان جيجيراما كان هندا وري IEP تيمي ega hubataniin booda tajaajilaaf deeggarsi kennamaa ture akka dhaabatu murteessuu hin danda'ani. Haga sadarkaa isaan barbaachisu gahaniif barattoonni tajaajilaaf deeggarsa isaanii kennamu itti fufuu qabani. 12ffaa gaafii tokko kanamni hundinuu deebii irraa eegu jennee kayaanne yoo mimiitingiin jettanii yookaan gaafattan taate maatiin ijoollee barattoota Disembarii tokko bara 2021 duratti warra IEP team jedhamuun wal gahanii muuxannoo isaan barbaachisu fudhachuu yookaan immoo information adda addaa irraa barachuu qaban. Sadaffaa wanni tokko waan baay'ee barbaachisaa ta'e kan beekuu qabdan yookaan kan yaadachuu qabdan isin warri ijoollee barattootaatiif maatii taatan. Warra IEP tiimii kana wajjin akka waan hojjaneetti wal barachuu qabdan. Hanqina barnootaa kan ijoolleen teessan qabdu ibsuuf isin warri maatii taatan vooyisii yookaan ammoo sagalee baay'ee barbaachisaa ta'e qabdan pilaanii yookaan ammoo karoora ijoollee teessanii bahu irratti. Kan biroo ammoo yoomi akkamitti ijoolleen teenna waan qara duraan hin baratin san barnoota argachuu danda'an jettanii kan beeku. Mara caalaayyuu isin 14ffaa akka maatii warra ijoollee barattootaatitti maal godhuu qaba hoo jettan 1ffaa warra IEP tiimii jedhu qunnaamu 2ffaa warra IEP tiimii kun seera haroo bahee kana kan quba qabanii kaan gaafachuu 3ffaa yoo gargaarsa barbaadan bakka gargaarsa isinii godhuu danda'u qunnaamu kan biroo ammootiyyuu organizeeshinii yookaan ammoo waldeenni sagalee namaa ta'ee waa'ee kana kanarra nama gargaaru hedduu waan ta'eef warra akkasiisaniin faa qunnaamu. 15ffaa akka maatii ijoollee barattootaatitti wanni as gubba haasa'amu hedduu isin fakkaata homaa yaaddayna kan isintu argamsiise. Seerri haroonni akkitti bahee maatiin ijoollee barattootaa yaada ofii yookaan ammoo rakkina ijoollee isaanii keessa jiru sagalee ofiitiin ibsatanii akka seerri kun bahu godhanii jirani. Seerri haroonni kun. Tajaajilli gahaan akka ijoollee fi tiimii isaan barsiisuuf kennamu godhamee jira. Kanaafuyyuu ijoolleen teessan tajaajila gahaa argachuu isaanii beekuu qabdani. Haasawaa guyya asirra waan golobaa jiruuf akka yaadachiisa yookaan ammoo akka waan barbaachisaa tokkootti wanni ani isinii himu maatiin Oromoo yookiin ammoo maatiin biraallee kan ijoollee isaanii mana barnootaa ergitan sababa COVID-19 vaayirasiitiin ijoolleen teessan barnoota yoo hunduma hafanii jiraatan akka pirogiraama haroo bahe kanatti fayyadaman. Pirogiraamni haroofni kun ijoolleen waan iskuula isaaniitiin hunduma hafanii irra deebi'anii waan barsiisaniif faayidaa guddoo pirogiraama kana irraa argachuu danda'an. Kanaafuyyuu warra iskuula kan ijoollee barsiisuun waliigalaa wal ta'a ijoollee teessan akka barnoota gahaa argattu gargaaraanii isiniin jedha.